Uma xiqqoo irratti wanna jennee uma dhimma faamilii wayiitii wanna ne bakka addaan hafne jechuudha. Allaqa. Akka ajaa'ibaatitti naa yaada, akka ajaa'ibaatitti jechuudha. Nama haga ana addaan baaneen iyyuu eessa jirta, jabaadhu, dalagadhu. Isaan addaan baanaan akkana taate siin jedhan. Inni qara qoxaaxaruu dhiisennaan akkana taate siin jedhan. Jabaachuu qabda, dalagachuu qabda, hojjetachuu qabda, maallaqa kee eenyu kennaa jirta. Abba makan kee irratti ergadhu, maatii makan kee irratti ergadhu, jabaadhu nama naan jedhu jechuudha. Yoo ufajjeeftaniif dhiira akkanaatiif illee rakkoon qabu. Sigalee dhiira gaafa ati rifatte siif rifatu. Dhiira gaafa ollaan irra sa'a 4 badde maal taate laata siin jedhu. Sigalee dhiira gaafa ati wallaahi wallaahi ani laal guyyaa kunoo Yesuus na haa ganu, Qur'aanni Rabbii kun na haa ganu, siin adda bahee guyyaa takka kan hin jiraadhu gaafati jettu. Fayyaan qabdu bar atiin tun dhima qabdaa bar jedhee gara biraa waan biraa haasaa dhiise. Maal ana jecha maaf hin jiraanne? Akkamitti ana malee jiraachuu hin dandeenye? Hayi, akkamitti ana malee jiraachuu hin dandeenye? Jiraachuu ni dandeetta malee ana dhoota biraa fudhate jiraachuu hin dandeettu. Nama jedhee kostorri jedhee akka boruufuu na wannoo wayii mastaawashaa wayii sii ta'u iyyuu osoo ta'e rakkoon qabu bara. Si jala dhahee waan biraa haasa. Si jammar dhiirri si jaalattu feetu kiristaana ta'i, feetu musliima ta'i. Dhiirri si jaalattu yeroo madaa kan keessi hooxu hin qabdu si duuba deebitee. Madaa kan kee jechuun maal? Fakkeenyaaf dakkamaa goonni wayii qabaattan ta'a. Jechuun dakkamaa goonni wayii qabaattan ta'a. Yookaan ammoo gadabaa wayii kan ati keettuuftu jira. Waan kana hin godhin. Ani hin barbaadu. Gaafati waan kana gootu an jireenya kan koon jibba, waan kana hin godhin. Sigite waan kana hin godhin guyyaa waa yeroo ati jettuun ishii jedhee sirraa fudhatee gaafa atiif inni wal dhabdan ammoo deemee waan san godha. Sigalee atan fakkeenyaaf hiriyoota tantee keessaa ishii waliin hin haasayin, isii waliin hin qaaqin, gaafa ati isii waliin qaaxxe an lubbuu tiyya balleessaa jettaan. Gaafa ati isaan wal dhabdee isaan walitti aarte ammoo bakka sanitti argita. Maaliif ree kun danta dhabeessaa jechuudha obboleettiti. Danta dhabeessaa. Kadiir danta dhabeessaa. Abdallaa danta dhabeessaa jechuudha. Bakka yoo ati uffannifte hajaa isaatii miti. Egalee dantaa isaatii miti yoo ati inshallah sattawwaa yaabbattee sattawwaa bosonaa yaabbattee muka keessa guluftee jechuudha. Egalee akka ati inshallah hin ciccin kan kee buututti yoo gulufte inshallah fooqii gubbaa darbamu miti. Dhiinni kan kee lafa lola'u miti. Afoo isaa dhaabattee of darbite hajaa isaatii miti jechuudha. Yeroo dakkaamaa goonni kan kee si borobboruu hin qabu duuba deebi'ee madaa kee gizee si hooqu hin qabu dhiirri si jaalatu. Yaadda yuusti itti. Kalammataati. Fedhu kiristaana ta'a, fedhu musliima ta'a. Osoo qalabatii siif hin kaa'in. Guyyaa gammachuu si waliin arguudhaaf. Osoo hin hawwin dhiirri akkanumaan oluma galeetumaan simaa waliin ciisee bunuma sirraa dhugee simaa wajjin gabbahee gizee karaa irratti argan hiriyyaadha. Maaliyyoodha waan himuun dhabu obboleettii tiyya intala deera kiyyaati. Gizee namni karaa abboo dheengadduma yoo hojii ara aba karaa intala deera kiyyaati maal taatan rabbi jedhaati bakka si waakkate jechuudha. Sa'aa 24 postatta. Istooriin kan kee isa. Feesbuukiin kan kee isa. Tiktookiin kan kee isa. Sa'aatii 24 ati isa postatta. Guyyaa takkaaf isin postatu maakiroo sekondii takka. Viidiyoo kan kee repost siif hin godhu. Yoo repost sii godhe gara biraatii ibidditti ka'a ka. Gara biraatii ibidditti ka'a. Gara biraatii ibidditti ka'a ka. Akkamitti repost sii godhe? Koomentiin inni sii barreesse koomentii noormaali kun namni akkana onnee walii tuqee darbu tan argite. Ati jala dhattee my love kennaa koo abdii koo my world addunyaa koo nifaasii koo fasaamii koo ka isa malee jiraachuu hin dandeenye. Waan meeqa jettee koomentii goota. Du'e ka lubbuun tun isa keessaa baatee darbiti malee dhufee koomentii siif hin godhu. Mee dhufee koomentii siif haa godhu. Yoo sanuyyuu dhiira koontiraataa wayii ta'e warra koontiraata fuutan ta'e malee jechuudha. Ni galee warra koontiraata fuutan yoo ta'e malee. Welcome Luko. Warra koontiraata fuutan ta'e malee. Maybe warra manja fiqaadatti baaftan. Kiraa manaa irraa kanfaltan. Hojii wayii hojjetaa jiru. Haga gaafa waa harkaan gayatee lafee kana cimsateetiin dhaabachuu danda'uutitti. Sii galee? Thank you mangistii kiyya galatoo. Yoo akkas wayii taate malee du'ee badda malee koomentii siif hin godhu lubbuu isaa tana dhaba malee. Sii galaa miti. Sargii haa godhannu situ ganaa galgal uf ajjeesuudhaaf fiiga barakiinaa dhuguudhaaf. Akkamitti sargii naa godhuu didde? Hiriyoonni tiyya sargii godhatanii maaliyyoo arganii gammachuu argite? Hiriyoonni tiyya akkana taate. Ala ammoo hiriyyaan nante sila sargii si hin godhu, sargii si godhu ni sila maal taatan isin? Sila ebaluu gadi jirtanii maaliif sargii si hin goone? Namichi kun waa sirra yaada laata? Maal ta'e sargii si godhuu dide siin jetti. Isaa mana keessatti hin jiru, fedhii kan kee hin qabu, si bira dhaabbachuu hin barbaadu, si galee ladda kee dhaabbachuu hin barbaadu, gammachuu hin qabu jechuudha. Miirri isaa zeeroodha, hin jirtu gammachuun isa keessa. Si galaa miti? Eessan sargii si godha? Akkana laalteen argitu dirqama si gane sin jechuu qaba. Si dhiisee dirqama si biraa haga deemuttu hin argitu. Bar garii gariin faati yoo achi jaalatti akka hudduun isin luqqaatutti jaalatti, haga inni si dhiisa jedhee biraa deemutti hin beektu jechuudha. Isa dhiisuu hin beektullee isarraa achi laaltee feelingii isa. Jara keessattuu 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 wanni nu miidhaa jiru guddaan isaa jechuudha. Guddaan guddaan nu miidhaa jiru paarsantii jaalalaa beekuu dhabuudha. Jaalalli maal fa'a of keessaa qabdi? Maal fa'a of keessaa qabdi? Si galee? Jaalalli waa hedduu of keessaa qabdi. Jaalalli siree rabbichaa, romantic waliin dalaguu, shishaa waliin harkisuu, juusa waliin dhuguu bichaa miti jaalalli. Gaafa dhiphattee osii wajjin hin dhiphanne jaalalaa miti kun. Si galee? Gaafa dhiphattee osii waliin hin dhiphanne. Gizee ati isa si arguuf gammachuu inni qabuuf gammachuu inni hin qabne ilaaluu qabda. Nama gaafate waa'ee jireenyaa wajjin mari'attu, inni ammoo mee deemi shishaara nu kaa'e, abboo shishaara nu kaa'e, mee haasofna. Hin taaneef dubbiin sun beeki. Hin taaneef. Gaafate bakka bannaa rabbi jedhiti nikaa godhannaa, nikaa hidhannaa, barana ishee gabbarallee anuu hin danda'u, waa hundayyuu anuu cufa, bakka nikaa godhannaa, jaartii halaala taanena. Akkas jettee wallaahi akka itti jaaladhu muuziqaa kana. Muuziqaa wayiitti dhufe televezyiinii keessa yookaan ammoo osuma silkii gorgoraa jiru muuziqaa wayii arge. Muuziqaa wayii ilaalee arge jechuun wallaahi muuziqaa kana akka itti jaaladhu. Namicha kana beektaa? Yoo xiqqaate gara waggaa 3 4tiif namicha kanaa wal beekna bara. Hin feene, hin taaneef. Hin taaneef. Jechi ati nikaa haa godhannu qalabatii godhanna jette sun hin taaneef. Hin fedhuu jechuudha. Dhiirri gaafa waan feene afaanii baasee hin fedhu siin hin jedhu. Akkanuma si jalaa godhata laala. Akkanuma si jalaa godhata. Guyyaan isaa hin beekamu. Akka dhufaatii Yesuus Kiristoos kana. Kun nu hunduu akkanumatti ennee eegaa jirraa miti. Akka dhufaatii Yesuus Kiristoos. Hin beekamu guyyaan. Qurxummii bishaan keessaati. Nuun ji'a 2 booda na eegin jennee jiini 2 dhumatee kaanii kaa godhanna. Wallaahi billaahi kaleessa biyya dawwalee ila mataan kun na dhukkube seeta, laal mataan kun na dhukkube seeta. Wallaahi billaahi jeeqamee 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 wallaahi jechuudha. Mataan kun busy na ta'e, jireenya kana jibbe, maalumaaf jiraadhaayyuu jedhe. Qara sitti nimne beeke ka qara sitti nimne. Erga ati itti, erga ati waa'ee nikaa itti kaaftee jireenya biyyaa yaadata. Erga waa'ee nikaa itti kaaftee haadha dhukkubsattee yaadata. Erga ati waa'ee nikaa itti kaafteeti waa'ee jaarnamitti duraaniin addaan bahee yaadata. Erga waa'ee nikaa ati dubbatte, waa'ee nikaa erga ati itti kaafte, si galee? Bakka ilmoo arganna ati jettanii yookaan nikaa walirraa qabdanii. Abbaan ilmoo hawwu osoo ilmoo arganneetiin jenne maal qaba? Ilmoo argachuu feena. Nikaa walirraa qabdan garuu sirra dhaluun fedhu beeki. Ati hoolaadha, kiniin masi darbaa si hojii jiraachuu fedha malee. Abbo wallaa takkittiin tunuyyee mataa nu dhukkubsite. Anillee numa yaada wallaahi waa'ee ilmoo kana beektaa. Hedduman hassaaba. Haa ta'u garuu guyyaa rabbi jedhe numa dhufti. Inshallah. Kiniin dhiisi siin hin jedhu. Marfee of keessa luqqisi siin hin jedhu. Inde guyyaa rabbi jedheen kamaaliita biyya nennaati. Kiniini of keessaa, marfee of keessaa luqqisii kasitti awwaale jechuudha. Kiniini ganama galgala bitee mana kaayee si nyaachisu of keessaa luqqisii sin jechuu qaba. Si galee? Of keessaa luqqisi. Akkasin jechuu qaba dhiirri si jaalatu jechuudha. Dhiirri boruuf si hawwu. Dhiirri jireenyaaf si hawwu. Baatiin takka gayaadhaan nikaa si hidhachuudha. Ammallee tokko tokkotu jira kan isin erga gongortan tokko kan inshallah harbaa si baratee kamsaa nikaa si hidhatu. Qabsoo si hin jaalatin fi harbaa na baratee kamsaa nikaa na hidhata. Lakkoofsa warra keetii as kan jedhamu mana jaalatuuf akkana jedhe. Jaalala gatii naa qabuuf akkana jedhe warra jettan. Habiibtii tiyya, dhiiraa fi re'een bakka itti boqottu barbaaddi. Dhiiraa fi re'een bakka itti boqottu. Jireenya bara baraa wayii, manfasii bareeda wayii si bira arginaani bobaa kan kee jala seenuu fedha. Manfasii bareedduu wayii si bira arginaan bobaa kan kee jala dhokachuu fedha laal. Si galee? Re'ee laalimee lafa badduu feeti. Kottee akkana qonyiftee dhaabatti bara. Manfasii bareeda wayii, qilleensi bareedaa wayii gara kan keetti bubbisu arginaani shartatti jechuu fedha laale, shartatti si galate jechuudha. Akka ilmoo bobaa haadhaa jala badduutti bobaa kan kee jala baduu fedha. Sin shawwadin. Sunis dura dhiirri si jaalattu haadha kan kee irraa kaasa laal. Maatii kan kee godhata haadha kan kee. Eegaa si fedha kaa, boruuf si fedha. Dirqama si bichaa baratee hadha si bichaa abbo maatii kan kee nutti hin fidiin, hin barbaannu, maal goona sila? Shari'aan ni kaadhanna, abbaa kan keetitti himii sii kenne haa jedhu, maal goona waan biraa? Rabbi jedhe gizaamaa nutti hin baay'isin. Inde dhaloota kan keetii bar, nikaa guyyaa nikaa jechuun, gaa'ila kan kee jechuun dhaloota kan keetii bar, birthday keetii bar, digatee gammachuu kan keeti, guyyaa gammachuu kan keetii kasi cufu maal inni? Aboo, zaamaa nutti hin baay'isin kaa, rabbi jedhiiti. Lakkoofsa abbeetii as kenne, abbeetii wal dubbifnaa, waliin ni haasofnaa. Kalaas gahee, wanni biraa boodhiisi. Jedhaa dhahi. Ayyanaa bu'aan akkas akkasii. Zaamaa kolkolee ol guuran kana wallaahi billaahi hin fedhu waan akkanaa. Ani hooyyee hooyyee hin fedhu. Akka namni waliin si argu hin fedhu kaa. Akka namni waliin si argu hin fedhu kaa. Akka namni waliin hunda isin baru hin fedhu. Inni jechuudha girgidduma deebisee halkan hunci hunci si godhee, ganama achii gabbaasee, ati nyaatumatti kennitee garaa isaa guuttee, inni gabbaheetiin tabiraa irratti arraaggafachuu fedhata hafte jechuu san fedha inni. Laa wallaa, egalee yaaduu qabdaati. Garii garii fama giddiidhaan sargii keessaa harkisanii harkiftanii suuraa waliin kaatan, giddiidhaan harkiftanii, ati bakka ati jirtu iyyuu hin beeku, inni giddiidhaan harkiftee barbaaddee fiddee suuraa waliin kaati sargii keessa giddiidhaan. Kun akkanuma soddaatii irraa qonyatu, akkana irraa qonyata, nama bira ga'ee taana. Akkanatti irraa qonyata. Zoortee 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 waggaa 3 booda, waggaa 2 booda uf ajjeefti mana keessatti. Ka duutee goddee argan jechuudha. Uf ajjeefti. Wanni giddiidhaa hin taatu. Mi'a amma furdoodha yookaan qalloodha haa jedhu. Caammaan kan kee quxuriin isaa 38. Kan ati bidda 25. Akkam gootee godhatta caammaa kana? Dhiira jaalala siif hin qabne jechuun kan akkasiiti. Dhiira jaalala siif hin qabne jechuun kan akka keetiiti, kan akkanaati jechuudha. Caammaa quxurii 38 fi quxurii 23. Uffata kan kee si galee medium dhiiftee X large godhachuudha jechuudha. Yookaan immoo double X godhachuu jechuudha. Siif galaa miti? Akkuma uffata keessan qirsii qaama keessaniitti bitattan, dhiiras qirsii qaama keessaniitti akka ta'u ilaala. Gaafa inni deeme qarbiin naga isa haa taatu, shaamaa ibsiifi. Galee anam exiitii hedduu jira. Nama hedduu shaamaa ibsee geggeesse. Wallaahi dhugaa isin hin jedha. Shaamaa ibsee fi mana keessatti jechuudha. Sanduuqa reeffaa qopheessee hamma humna tiyyaatiin eekaa waa hedduu naa godhaa ture, si galee miti, wajjin haasayaa ture. Sanduuqa reeffaa qopheessee shaamaa ibsee fi yaa rabbii kiyya, anaa fi firoottan kiyya akkasuma maatii kenna hundaa fi firoottan isaatiillee jajjabinna kenna. Si galee, laaftii ati dhatte si haa jibbitu, ofirra si haa gingilfattu. Si galee, afaan waliin beekin na bira dhatteen ka dhugaan jaaladhu yoo ta'e jechuudha. Afaan waliin beekin ka dhugaan jaalatteen afaan si haa wallaaltu, garaa si gara haa galtu, si galee, dugda si gara haa galtu, si haa jibbitu, bakka dhatte jibban afaan isiitiin wal wallaali. Si galee, gara sitti haa galtu, waan jaalattu dhabi, waan hawwitu dhabi jedheetiin geggeessa ofirra deemi jedhee. Maqaa isaa ammoo jechuudha dayyuusa jedheen qabadha. Dayyuusa yookaan immoo abaaramaa jedhee qabadha maqaa isaa, yoo baqara abdii ta'e jechuudha. Abdii irraa hin jijjiira jechuudha gara qarbiititti. Wallaahi billaahi inte. Ofiif yaaduu qabdani inte. Hay, ofiif yaaduu qabdani bar. Mee ati isa dhiiftee duute, gaafa ati duute sanirraa inni alhamdulillahi yaa rabbi, yeroo ati itti bilbilte sa'aatii ammaa kanarra nan argitu, jiruu kiyya nan argitu, jiraachuu kiyya nan argitu, eessa akkan jiru nan argitu jettee isa madaa lufa torbee tokkoof dhabamta, inni ammoo suura mazinni jedhe kan Jedhetumaan possata. Jedhetumaan possata. Jedhetumaan possata. Harakaatuma kana si goggodha. Harakaatuma kana. Itti cimaayyu. Gizee ati cinqaa keessa jirtu san. Habiibti tiyya tamalashii ወደ ራስሽ ተመለሺ. Laaltee miti ree madaaltee bara. Dhiira gaafate bara ulfaa'e bara ilmoo garaa qabaa jettu. Abbo waan hin taane haasa'uu dhiisi. Maal jechuudha sin? Ulfa hin jenneyyuu. Nyaa sila kiniini nyaataan jirtu. Haa maal habiibti tubboodhaati. Tubboodha. Gaafa ulfaa'e jettu maaltu isa godhu wanni isa godhu maal inni? Alhamdulillahi. Mee wallaahi jedhi. Dhugaa hiraarta waan kijibaarta siin jechuu qaba malee wanuma si fuudhee ka'ee ofii maseenee fi situ maseenaayyuu ka addaan hin baafanne ani ilmoo argachuun fedha. Ani ilmoo fedha. Ani ilmoo argachuun fedha. Maammiin tiyya haati tiyya abbaan kan koo ilmoo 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 naan jechuu jiran. Waggaa 8 kiniina si nyaachisee ka'ee waggaa 9 marfee si keessatti awwaalee ka'ee waggaa 7 marfee si keessatti awwaalee marfeen qaama kan kee hunda gadame isaan kee hunda kukkutee fittee kaatee gaaf kaan haati isaa jechuudha. YouTube achi. Of course walla Umar maal taate hayi. Gaafa kaan maal jedhaa? Ani ummiin tiyya ilmoo barbaadi naan jedhaa jirti. Ilmoo kan kee barbaanna naan jedhaa jirti haati tiyya. Maal haati isaa haadha dhalatte? Haati isaa haadha dhalatte? Indee akkamitti yaaddan? Haati isaa haadha dhalatte kan ilmoo isaa barbaaddu. Haati isaa haadha erga ati gadaame isaan kan kee ciccitee bakka ati bakka ilmoo qabachuu dadhabdee argee jedhee haati isaa ilmoo barbaaddi. What? Ilmoo barbaaddi? Habibti maal mana keessa lukkuu danfiftaa isa danfisuu qabda. Isa danfisuu qabda. Gaafa ati jechuudha inshaallah baadiyaa gaala jalaa fuutee nama isa gootu didee. Sigalee kan xurii miiccachuu hin beekne jedhu karuufticha kana jechuudha. Sigalee karuufticha kana riihaa karuufaa kanarraa miiccitee ka gara gaala gaala dha'u kana fuutee nama gootee gizee inni as garagalee akkasi sitti taphatee ka'ee jireenya kan kee irra ciisee bar firaasha irra hin ciifne bar buddeena kan kee irra ciise. Wallahi billahi maal kolfitan buddeena kan kee irra ciise. Dhiirri jechuudha laal maybe lagizeedhaaf dhiifama naa godhaati. Obboleetti maybe warroonni dhiiraa waan kana isinitti toluu dhabuu danda'a. Isinitti toluu dhabuu danda'a. Wanni nama jedhaa jiru kun isin dallansiisuu danda'a. Nan beeka. Siigalee isin dallansiisuu danda'a. Garuu obboleetti tiyya osoo taatee hoo jedhame. Obboleetti tiyya osoo taatee hoo namni akkana yoo godhe ni jaaladhaa. Bakka obboleetti tan teessee sana buusii haadha manaa tan ta'e baay'ee waa'ee haadha manummaa keessa. Obboleetti tiyya osoo taatee hoo. Nama obboleessi kaleessa mucattii fooqii gubbaa utee bitee kaleessa gastii irra taa'ee booya. Gastii sooyee irra taa'ee booya. Siigalee gastii sooyee irra taa'ee booya. Akkuma san isiniif dhagahamuu qabdi. Obboleetti tiyya osoo taatee hoo niitiin tun ishiin tun bakka hin feenee miti ji'a takka yoo hojii jiraatte ni gahe bakka baafadhu bira. Dullattii kuduraa of goosu dullattiidha hindee akkamitti dullattii ta'uu dhaba. Siigalaa miti bakka jechuun yaaduu qabdan obboleettii tiyya osoo taate hoo ishiin tun. Galee tap tap godha copy link godha maal inni tap tapiin kun 70 natti natti hin boo'ina jala kanatti. Obboleettii tiyya osoo taate hoo jettanii yaaduu qabdan assaabuu qabdan. Intala dubaraa takka waggaa 7 gadaamessaa isii gorsitee kaatee jechuudha. Sigalee akka maayixanni isii waan qabanne jechuudha. Shaashii gurraattii Itoophiyaa san gootanii kukkuttanii gaafa akkana maayixanni isii cicciteetiin fofottoqee garagara bahee ilmoo isiin qabachuu dadhabdee gaafa lafa dhiiftee biraa deemtu. Obboleettii san osoo namni akkas godhe sitti ta'a. Siif galaa miti siif ta'a. Dhaltuu ilmoo ka guddisu rabbi jaarsa nikaa keessanii jala ciiftaniitiin warri kiniina nyaattan wallaahi billaahi isaa miti situ harreedha. Jaarsa nikaa kan keetii kan ayyaa fi aabba sigalee ayyaa fi aabba bismillaahi rahmaan rahiim jetteetti si gurgurte sigalee jala ciiftee kiniinii nyaattu Wallaahi isaa miti, situ harreedha. Ganaa dalagatti isiin, ganaa dalagatti, waa dalagattee harkaan qabdu, hojjetattee harkaan qabdu, maalitti ilmoo dhalti? Ganaa dhalti, ganaa hojjetatti, ganaa reef lafaa kaatee erga heerumtee booda ganaa dalagachuu deemti. Waat obboleetti tiyya kan qara waggaa 8 Suudi Arabiyaa keessa jiraattee hin dalagatin, hadha erga heerumtee maal daladda? Ka qara waggaa 7 Kuweetiin keessa jiraattee hin dalagatin, hadha erga heerumtee maal daladda? Dhiiraa fi amalli dhiiraatii fi amalli arabaa takka. Amalli dhiiraatii fi amalli arabaa takka. Anatu isinitti hima. Amalli dhiiraatii fi amalli arabaa takka. Arabni gaafa jalqaba dhattu, yoo ati masalaalii kaattee girgiddaa kana guyyaa guyyaan ka qulqulleessitu taate, waan takka gurraattii tiisin illee yoo achirra taa'ee jiraate arguun fedhan. Yeroo hundaas nama masalaalii kaattee fannifamtu arguu fedhan. Yoo ka qara ganama sa'aatii 6tti kaatee, galgala sa'aa 6 kaatee, ganama akkasitti ooltee bultee, halkan keessa sa'aatii 3tti karaftu taate, sa'aa 2 qofa karaftu taate, gaafate 2:30 godhatte mana irraa si ari'an. Arabni jechuun. Si galee, mana irraa si ari'an. Dhiirri illee akkasuma. Ati mirgaa fi dirqama kan kee wallaaltee ishi jettee teetteetumaan irrumaa ka kiniini nyaattu yoo taate, mallaquma kan kee baasaa kan itti kennitu yoo taate, wa'aa hin fedhuu siniin jedhu.